yaa jiru addunyaa galma keessummoota namuu sitti waruu numa geggeessita maaliif keessummaa kee bikka lama qoodda gariif tole oolte hamaa araraata cubbuutu saaree sirra dhugaa waalee nurraame afaan wallaallee bara cubbuutu saaree sirra dhugaa waalee nurraata afaan wallaallee bara. Addunyaa uumamaa tana keessatti biyyootni garagaraa naannawaa irra jiraatanitti akka atuma qubannaa isaaniitiin sirnoota bulchiinsaa kan garagaraatiin bulaa turanii jiran. Sirnoota bulchiinsaa kana keessatti ammoo sirna bulchiinsaa hamaas ta'e gaarii dhandhamuun isaanii hidhafne. Itoophiyaa keessattis duudhaan ittiin bulmaata uummataa inni ganamaa sirnoota bulchiinsaa kan garagaraatiin erga caphee booda uummatni biyyattii sirnoota bulchiinsaa kan garagaraa keessatti carraa hamaas ta'e carraa gaarii quunnamanii dabarsanii jiran. Uummatni Oromootis gama isaatiin carraan isaan quunname kanuma ture. Summoonni kan kee warreen dabran keessa irra hedduun barruun hammeenya kee ibsa hayyoon hirkatee ala kee qorate hammeenya keetirraa waa hedduu dubbate wal dura deemnaan garuu harratti waaruun jiru daandii namuurra dabu wal dura deemnaan garuu harratti waaruun jiru daandii namuurra dabu. Haa ta'uutii gootni gaafa xiiqii ilmi dhugaa kan egeree Oromoo fi Itoophiyaatiif murteessaa ta'e kan caba lammiitiif qoricha ta'e samii Wallagga Bahaa dachee badhaatu Oromiyaa gubbatti dhalachuun isaa hin oolle. Goota seenaa jijjiiree Lammaa Magarsaa Waaqoo. Gooftaan keenya uummata naannoo keenyaati. ኢትዮጵያዊነት ስሙ ባያምርም ሞክሬው ባላቅም ሐሺሽ ነው ሱስ ነው ኢትዮጵያዊነት ማንም ሲፈልግ እንደ ገበያ አንድ ላይ የሚሰበስበው ሲያሻው ደግሞ እንደ ገበያ የሚበትነው ነገር አይደለም። በኢትዮጵያውያኖች መካከል ብዙ የታሪክ የማህበራዊ የህይወት ጉድኝትና ትስስር ያለው ማንም በቀላሉ የሚፈታ ጉዳይ Orfii keenya irraa kanaan seenaa Lammaa Magarsaa Waaqoo irratti xiyyeeffachuudhaan hanga tokko isiniif dhiyeessinaatiin hanga xumuraatti nu hordofaa. Oromoon jaalate Lammaa. Oromoon jaalate Lammaa. Ayyuu dhugaa gadhe goota dhugumaa. Oromoon jaalate Lammaa. ፍቅር ጠብታማ አንድነትን ስትዘምር ተረሳ ቋንቋ ብሔር ተናደ የዘር ድንበር ለማ በልባችን የኛ ኢትዮጵያዊ ትኖራለ በክብር በታሪክ ስትዘክር ሆኖ ኢትዮጵያዊ በሰፊ ማንነት ትውልድ እንዲተካ ዘመን ባርኮ በለማ አስተሳሰብ የፍቅር አብዮት አገራችን ትኑር በአንድነት መሰረት። Lammaa Magarsaa Waaqoo akka lakkoofsa Itoophiyaatti tilmaamaan naannawa bara 1970 keessa Wallagga Bahaa aanaa Gudayyaa Biilaatti dhalate. Obbo Lammaa Magarsaa dhaabbata Dimokiraasummaa Uummata Oromoo dhaadhiyootti kan makaman sirni dargii kufuuf ji'ootni muraasni yeroo hafutti fi umrii dargaggummaa bara 1983tti akka ture seenaan ragaabam. Jalqabumarraa bilchina uumamaa kan qaban obbo Lammaa Magarsaan hoggansa garagaraa ta'uudhaan uummata isaanii tajaajilaa turanii jiran. Koomishinii Poolisii Oromiyaa, hoogganaa Biiroo Bulchiinsaa fi Nageenya Oromiyaa, hoogganaa Biiroo Daldalaa fi Misooma Gabaa, hanga Pirezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa ta'anii muudamanitti ammoo afyaa'ii caffee bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'uudhaan nama tajaajilanidha. Fuuldura keenyatti maaltu nu mudachuu danda'a? Mootummaan kun hin diigamamoo itti fufa? Dhaabni kun hin diigamamoo itti fufa? Uma dukkanni kana keessa ba'uu dandeenyaa jedhee namni baay'een yerootti abdii kutate. Hoggansi baay'een. Karaan nama baay'ee jalaa badee
karaan deebine iddoo keenyatti deebi'uu dandeenyu ifatti ba'uu dandeenyu nama baay'ee jalaa bade baay'een hoggansa dukkana keessa kan ture. Dukkana sana keessaati baanee istiraatejii keenya tooftaatti hojjennu akkatti hojjennu muuxannoo deemsa qabsoo kana keessatti arganne walitti finnee haala abdii nama kutachiisu hoggansa qofaa ta'uu hin ta'in biyya mataasaa haala abdii kutachiisu keessa dhaabbanne hojjenne etuu abdii kutatiin etuun sodaatiin hojjenne jijjiirre qabatama eenyu nuun jijjiirre kan. Gama qophaa'ummaa barnootaatiin wal qabatee digirii jalqabaa saayinsii siyaasaa fi hariiroo alaatiin yuunivarsiitii Finfinneerraa digirii lammaffaa isaanii hariiroo alaatiin qabxii olaanaa galmeessuun yuunivarsiitii Finfinneerraa nama fudhatanidha. Gosa barnoota nageenyaa fi tikaatiin digirii sadaffaa PhD isaanii osoo hordofaa jiranii itti gaafatamummaa dhaabni itti kenne bahachuudhaaf barnoota isaanii addaan kutanii qalbii guutuudhaan uummataa fi dhaaba isaanii nama tajaajilanidha. Yaalamao ati goota dhuguma tokkicheen maaqitee nama guma. Yaalamao ati goota dhuguma tokkicheen maaqitee nama guma. Obboon jennaan mee maaltu hin ta'u qeedoon jibbinaan eenyuutu hin ka'u. Gootni gootummaan isaa himamuudhaan malee kun akkuma jaalleewwan isaa kanneen biraa yeroo mormiin guutummaa Oromiyaatti sirna maastar pilaanii irratti dho'isan harkoota jala taa'ee waamicha Oromootaatiif nama owwaatidha. Caffeen Oromiyaa pirezidaantota muudamanii itti ergaman harka walitti dhahee raggaasisaa turullee sirni muudama Lammaa Magarsaa akkas hin turre jechuudhaan keessaa beeytoonni ragaa bahu. Lammaa Magarsaa dhiibbaa tokkoon alatti murtee fi ejjennoo caffee Oromiyaatiin kan muudaman pirezidaantii Oromoo fi Oromiyaan bilisaan filatte isa jalqabaate. Raajii hojjechuunis asirraa eegale. Waan faayidaa uummata Oromoodhaaf dubbadheedhaaf kan mufatu mitiiti. Abbaan barbaade gara fedhettaa galagala. Isa fudhadhu jedha yoo ta'e. Ani maa bara dhuguudhaan miti yookiin tsabala gabareelee cuwwaa fudhachuudhaan miti kan amma kanatti makame. Uummata kanaaf qabsoofna jennee erga dhaabbanneeti. We have to protect the interest of these people. Sanaaf hojjechuudha. Nu kana goone immoo lakkin ta'u kan nuun jedhe meeqa? Kan nurratti qabsaa'u, kan nu waliin qabsaa'u, bakkee kan jiru miti bar kan nu keessa jiru iyyuu asu meeqatu nurratti daba hojjetaa jira? Meeqatu hojii keenya nu jala balleessaa jira? Kana qabsoo keenyaan clear godhuun nurra jira. Clear godhuun nurra jira. Dhaabni kun dhaaba cimaa uummanni kun itti abdatu. Ammallee abdiin godhanne uummanni. Ammallee abdii kan itti godhatu. Mootummaa kanarratti kan abdii godhatu ta'uu danda'utu irra jira. Eenyuun ilaalu eenyuun deddeebisnee dubbannee jira. Uummata haa dhaggeeffannu, uummata wajjiniin haa hojjennu, waan uummanni barbaadu sana haa hojjennu. Waa biraa miti kun. Rokkee saayinsii bira haa uumnu, dandeettii keenyaa ol dhimma ta'an jennee miti kana fedhii kan akkasiis hin qabnu nuti. Hawwii akkasii qabu. Waan uummanni barbaadu haa hojjennu uummataaf jennee. Sadarkaa kamittuu haa ta'u, eessattuu haa ta'u, waan fedhii faayidaa uummata kanaa irratti immoo qabsoofnee fi eegsisu. Yeroon kun yeroo qabsoon sirna maastar pilaanii dho'eem yeroo dargaggootni Oromiyaa qabsoo hadhooytuu gaggeessuu eegalanii fi beektootaa fi hayyootni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa jiran qabsoo kana qindeessuu fi deeggaruu keessatti gumaacha olaanaa bahachuu eegalanidha. Yeroo rakkisaa fi hoggansa Itoophiyaatiif dhukkubbii matam hoggansa Oromiyaatiif ammoo hojii manaa guddaa laatu ture. Yookiin teessoo ofii jabeeffachuun umrii aangoo dheereffachuun yookiin ammoo sabaaf dubbatanii haqa uummataatiif dhugaan qabsaa'uu gaafatam. Filannoon jaallee lammaa garuu isa lammaffaa ture. Haqaaf dubbatee dhugaa uummataatiif qabsaa'uu filate. Eenyuyyuu nama rakkate bira dhaabbachuu hin danda'u. Kan rakkoo namarraa furuu danda'u. Kan gaafa rakkoo nama bira dhaabbachuu danda'u. Qaama ofiiti, saba ofiiti, lafee ofiiti. Tokkummaa keenya cimsachuun nurra jiraata. Qeerroon Oromoo bilisummaa saba keessaniif, mirga saba keessaniif, walabummaa saba keessaniif jettanii dararamaa turtan,
gatii itti kaffaltanii injifannoon kun akka inni dhufu gumaacha guddaa gumaachitan galanni isin qabdan guddaadha. Yoomuu seenaan isin hin dagatu. Injifannoo fiddan kana bilisummaa fiddan kana eeggachuun dirqama keessan. Ergam Oromiyaan harka hoggansa Lammaa Magarsaa fi jaalawwan isaa jalatti kufteerraa eegaleem haalli hundinuu suutuma suuta jijjiiramu eegaleem ummatni hoggansa dhageeffachuu eegaleem Lammaa Magarsaa iddoolee garagaraatti ummaticha waliin marii gaggeessuun onnee ummataa booji'uu jalqabeem. Shirriif dabni kumaatamaan lakkaa'amu nurratti xaxamu yoo jiraate nuhiif fixeensa ganamaati. Dagachuun qabnu. walii gallee alaa galle har'a borus walii gallee alaa galuu qabna. Kana jechuun tokkummaa keenya cimsachuun nurra jiraata. Gooftaan keenya ummata jechuudhaan yeroo hamtuu keessatti dukkana keessa taa'ee ifa bilisummaa ummata Oromootti akeeka kan ture Jaalli Lammaa Magarsaan jechoota mi'aawoo onnee namaa booji'anii fi garaa qulqulluudhaan dhugaa hawaasaatiif qabsaa'uu mirkaneessanitti fayyadamee haasa'uu isaa taasisuudhaan beekamam. Lammaa Magarsaa Waaqoom. Gooftaan keenya ummata naannoo keenyaati. Uma dukkanni kana keessa ba'uu dandeenyaay jedhee namni baay'een yerootti abdii kutate. Hoggansi baay'een karaan nama baay'ee jalaa badee karaan deebine iddoo keenyatti deebi'uu dandeenyu ifatti ba'uu dandeenyu nama baay'ee jalaa badee baay'een hoggansi dukkana keessa kan ture. Qabsoo siyaasa Oromoo keessatti murannoon hoggansi illeen waliif lama hoggansi akka Lammaa Magarsaa dhalatanii addunyaa siyaasaa Oromootti makamuun qabsoon Oromoo baroota dheeraaf wareega nyaachaa turte gara fuula duraatti tarkaanfattee ifa bilisummaa akka argitu taasisee jira. Wal gorsuudhaanii fi wal mari'achuudhaan hojjechuu ala biraa qabna jennee yaadna. Kaleessa sasiin kan nu ga'e waan wal bira dhaabbannee waliin mari'annee wal gargaarree walii waan tumsine qofaaf malee dirree waraanaa kamittuu baanee waan waraana adda gaggeessineef miti. Yaadaan, qalbiidhaan, humnaan wal bira dhaabbannee wal gargaarree ilaameedhaan wal dhaggeeffannee manguddoonni keenya as jirtan bakka isin nu gorsitanitti bakka isin nu qeeqxanitti isa fudhannee hojjennee tas geenye. Hoggansi taayitaa olaanaa akkanaarra jiru dhaaba biyya bulchu keessaa gara fuula duraatti bahee qabsoo uummataatiif tumsuun murnoota faallaa kanaa ta'anii waliin walitti nama busam. Obbo Lammaa fi jaallan isaaniitis aggaammii garaagaraa dandamatanii qabsoo haqaa itti fufuu eegalan. Lafa maqaa investimantiitiin saamame deebisuu keessatti fi dargaggoota Oromootiif carraa hojii uumuu keessatti hojiilee qabatamaa lafarratti mul'atan hojjetanii seenaa isaanii halluu cululuqaadhaan nama barreessanidha. Akka mootummaa naannoo Oromiyaatti rakkoo dargaggoota haa hiiknu jennee murtii guddaa murteessinee jirra. Maallaqa guddaa murteessuu duwwaa miti. Akka Oromiyaattis eessaa lafa qabna. Warra lafarratti gurmaa'uu barbaadan, qotanii jijjiiramuu barbaadan eessarra jira lafti jennee tokko lamaan qorannee jirra. Hundaa olanii dargaggeessa keenya kana duras irra deddeebi'ee kanan himaa ture. Ammas yeroo 1,000 soo ta'e walitti himuu kan qabnu tokko dargaggeessa kanarratti xiyyeeffannoo hojjennu faashinii miti. Rakkoon keenya inni furtuuniif inni hudhaan achi
falli isaa immoo karaa nuyi amma qabanne kanadha. Sana duwwaa miti. Dargaggeessi kun ergama guddaa qaba. Ergama guddaa qaba. Kan dinagdee jijjiiru isa, kan humna qabu isa, kan beekumsa qabu isa. Kan boru biyya kana biyya godha jedhamee abdatamu isa. Abdiin saba kana, abdiin biyya kana boru dargaggeessa kanadha. Dargaggeessa akkamiitu boru biyya kana fuudha? Dargaggeessa dadhabaa, dargaggeessa abdii hin qabne, dargaggeessa ofitti amanamummaa hin qabne. Moo dargaggeessa ofitti amanu qophaa'e garamitti akka deemu, eessa akka deemu baree qophaa'etu biyya kana fuudha jennee abdan. Yoom qopheessine isa dargaggeessa kana? Fakkiin uummatni Oromoo qaama isa bulchurraa qabu kan mulqamee fi poolisiin Oromiyaa fi uummatni Oromoo kan walitti araaraman sirna bulchiinsa Lammaa Magarsaatiin ture. Bara qabsoon finiine sanitti odoo inni as bahee sabboonummaa Oromoo dhugeeffatee osoo sirni wayyaanee Getaachoo Asaffaa Afaan Aangoo irra jira. Onneedhaan as bahee sabboonummaa Oromoo pirezidantii ta'ee jarri yeroo akkamitti ajjeesuu osoo danda'an gabbayee onneedhaan dubbachuun dhugaa Oromoo akka mootummaatti yeroo duraatiif galtee yeroo duraatiif qabsoon Oromoo kalafa jalaan walitti hidhuudhaaf yaalaa ture. Kadhaabni sun immoo mootummaan naannoo Oromiyaa meeshaa diinaa taatee nurra duulaa turte san mooraa qabsoo Oromootitti kan maqe mooraa qabsoo Oromoo kan gabbise dhugatti yoo ilmi namaa uummata Oromoo irraa galata qabaate Lammaa Magarsaa galata guddaa qaba. Kana dagatuu qaba. Kan qofaa miti. Lammaa Magarsaa OPDO irraa galata qaba. Gurguramtuu bitamtuu jedhee Oromoon kabaaraa ture. Dhaaba Oromoon diinomsaa ture. Akka Oromoon madaa ofii cuqqaalee waan isiin waggaa 27 alagaa wajjin goote akka isiin akka Oromoon irraanfatullee baatu akka dhoyfatee hooggansa itti kennu kan godhe Lammaa Magarsaati nama biraatti miti kana beekuu danda'u qabna. Warri duubaan jiru akkuma jiru ta'e. Kanaaf Lammaan abbaa galata Oromooti. Qabsaa Oromooti, sabboonaa Oromooti. Garuu chaaptarri isaa ammallee dhumne. Gara fuulduraas uummata Oromoo hoogganaa jechuudha. Waan tokko namuu beekuu qaba. Aggaamni Lammaa irratti godhamu, aggaamni Oromoo irratti godhamu. Kuni beekamuu qaba. Waan ammaas keessan hunda keessaa raasofnee jirra. Irra kan ni beektu. Kan na biratti godhame sanuu hammaattee dhufnaan mootummaa keessa nama naa deebii naa kennu dhabnaan malee akka isin dhageessan hin barbaanne. Aggaamni kaatibeetu qofa miti. Hoogganoota ammaas jettu kana qofa irratti miti. Sabboontota afaan qabsiisuudhaaf. Doorsisuudhaaf. Yaaliin hin godhamne hin jiru ammallee godhamaa jira. Keessattuu warra paartii kan keessa jiru. Isaan bira dabree warra biraati. Cinaa maqaa balleessuu yaaluudhaan. Cinaa doorsisuudhaan. Cinaa si ajjeefna jechuudhaan. Baay'ee godhamaa jira. Godhamallee ture. Kana ifatti walitti taasifnee dhiisaa jennee jiru. Hin dhiisan jennee nabdan. Garuu waan tokko beekuu qaba warri kana godhuu barbaadu. Gadaa kana dhiisii gaafa dukkanaatu aggaamni qabsoo Oromoo utuu dandeefne jechuudha. Kanaaf yaadan gargar bahuun gaarii. Homaa rakkoon qabu. Yaadan gargar bahuun inuma jiraata. Garuu alagarra godhanii nama ofii doorsisuun haraami dhugan hin jaal. Alagarra godhanii alagaa gammachiisuudha. Beektaa qabsoo kana beekuu dhabuutu akka nama godha. Sirriitti waan nu keessa dabarre beekuu dhabuutu akka nama godha malee haga fedhan anammallee gara fuuldurallee waan tokko himu waama fedhe gara nan du'a malee ormarra gore hoggan Oromoo tokko irratti hamtuu yaadu. Mormuun ni danda'a hamtuu yaadu. Dureessa goota nama gaarii alagaa kamirra hama ofii namaa wayya beeku. Gaafa qabsoon eegaltu bara Oromoo kan seenu gaafa qabsoon nu eegaltu maka dhishootti bara hamaa koo hamataa koo numa waalee aana gaafa rakkoo kajean waggaa 50 dura abbootiin keenya. Kanaaf Lammaan roonni gahumaan jiraatu waan inni irra ngee Lammaan irra gahu yaatiin nam tokko hin tuqan duinaan waliin tuqamne jechuudha. Waan keessoo isaanii haa bitatan
yeroo dhabde waan seenuu hin qabu waan keessoo isaanii haa bitatan aangoo irraa ol buusuu kan waan jaarma isaanii haa bitatan sanbira dabartee garuu ilaalcha sabboonummaatiin ilaalcha oromummaatiin duulli dhaaba kamiyyuu keessatti nama kamiyyuu irratti godhamu oromummaa irratti waan godhamuuf oromiyaa irratti waan godhamuuf qabsoo oromoo irratti waan godhamuuf tokkummaadhaan dura dhaabannee immoo akkuma yeroo hunda agarsiisne ni fashilsinaa jechuudha. Kana waadaas ni galla diteedii ati jettu garuu keessa seenuudhaaf waan ofii ta'e jechuudha. Maal jaasii yoo mammaaka warri amaaraa sun የገደለው ባልሽ የሞተው አጎትሽ ሞባይል ጀር አከስታቴ አማም ወብሳ ዲዲ ነገሩ ጀር ለቹ ከኙማ ኒቢና ማየቲ ነቢና ጋሩ ኦርመረ ቆራኒን ወልት ዱሉ ትንዲፍ hojiileen gootni onnee karaa pirezidaantii Lammaan hojjetan kun ummata biratti fudhatama guddaa argate. Ummatni kabaja jaalalaa fi deeggarsa pirezidaantii Lammaa Dr. Abiyyi fi waa'illan isaaniitiif qaban sirba walaloo fi haalota garagaraatiin ibsachuu eegalan. Gootni gootaa olii ilmi gaafatiiqii pirezidaantii Lammaan nama osoo lubbuudhaan jiru galateeffamuu qabu. Galateeffamuu qofa osoo hin taane nama faarfamuudhaan malee ta'uu ummatichi faarsee mirkaneessee jira. Sirna demokraasii ijaaruu keessatti gaheen paartilee mormitootaa gaheen paartilee morkattootaa iddoo olaanaa qaba. Gahee guddaa qaba. Kun haqa kun dhugaadha. Haa ta'uutii garuu jaarmiyaan siyaasaa Oromoo meeqas yoo taane rakkoon saba keenyaa jaarmiyaa hedduu qabaachuu otoo hin ta'in tokkos haa ta'u lama waan guddaaf waan hedduu hojjechuufidha. Yeroo kamiyyuu caalaa yeroon ammaa kun tokkummaa saba keenyaa qofa otoo hin ta'in tokkummaa jaarmiyaa siyaasaa Oromoo yerootti barbaadu irra geenyee jirra, qaqqabnee jirra. Kanaaf masaanummaa keessaa baanee wal diineffachuu dhiifnee wal gaarreeffachuu dhiifnee yeroo kamiyyuu caalaa jaallannes jibbines waa'ee dantaa Oromoo irratti waa'ee faayidaa Oromoo irratti teenyee waliin haasa'uun mari'achuun gar tokkotti dhufuun faayidaa dhuunfaa keenyaa cinaatti gannee dantaa Oromoof jecha tokkoomuun barbaachisaa qofa otoo hin ta'in har'a nuuf dirqamadha. Qalbii Oromoo qofa osoo hin ta'in qalbii uummata biyyattii kan booji'ee obbo Lammaa Magarsaan ibsa akka adda waa'itti kenname irratti yaadni kaasan aantummaa uummataaf qaban kan agarsiise Itoophiyaanota guutuus kan amansiise kan gammachiise ture. በቅድሚያ ኢህአዴግ የሚመለክበት አምላክ አይደለም። ሲሰራ ውጤት ለውጥ ሲያመጣ የሚወደስ ፓርቲ ነው። ሲያጠፋ ደግሞ የሚወቀስ ፓርቲ ነው። Hariiroo obbolummaa naannoo ta'ollaa jidduu jiru mirkaneessuu keessattis tarsiimoo bilchaataa baafatanii hojjechuun nama milkaa'anii fi garee jabaa ijaaranii moggaasa tiim Lammaa jedhu nama argatanidha. ዓለም አንድ ሆኖ ተሰባስቦ አንድነትን ፈጥሮ ለችግሩ መፍትሄ እያስቀመጠ ባለበት ዘመን እና ክፍለ ዘመን ላይ ሆነ እኛ ግን በተገላብጦሽ እየሰራን ነው ያለነው። ይሄንን ዛሬ መነጋገር ካልቻልን መቼም ልንነጋገር አንችልምና ኢትዮጵያዊነት ማንም ሲፈልግ እንደ ገበያ አንድ ላይ የሚሰበስበው ሲያሻው ደግሞ እንደ ገበያ የሚበትነው ነገር አይደለም። በኢትዮጵያውያኖች መካከል ብዙ የታሪክ የማህበራዊ የህይወት ጉድኝትና ትስስር ያለው ማንም በቀላሉ የሚፈታ ጉዳይ አይደለም። Siinaa uummatni Oromoo sirna bulchiinsa Itoophiyaa keessatti qabu jijjiiruutti kan amanan obbo Lammaa Magarsaan dura bu'ummaa dhaabaa waahila isaanii Dr. Abiyyi Ahmadiif dabarsanii jiru. Aangoon afaan qawweetiin osoo hin taane karaa nagayaatiin akka dabartu duudhaa sirna gadaarraa waraabame kan addunyaaf agarsiisan egeree Oromootiif nama fageessanii yaadanidha. በግፍ ሰራዊት ሲያገሳ ቀይ ባህር እንደዋጠው ለናቀው እጅ እንዲነሳ ሕዝባዊ መሪ ሆኖ ተስፋችን ለማ መገርሳ የነጻነት ጎሊቀት ኢትዮጵያዊው ሙሴ ተነሳ
erga Dr. Abiy Ahmed muummee ministeeraa ta'anii yaadni isaanii milkaa'es Eertiraa dabalatee hariiroon Itoophiyaan biyyoota ollaatii waliin qabdu cimee jira. Keessattuu Dr. Abiyyiif deeggarsa addaa taasisuudhaan nama gahee isaanii bahatanidha. Qabsoon karaa lama. Tokko qabsoo gaggeessuudhaaf ka'umsa wanti namaa ta'u jiraachuu qaba. Lama qabsoon yaadaan bara kana jaarraa kana qabsoo yaadaan gaggeeffama. Qabsoon hidhannootti nama gaggeessu gara hidhannootti nama geessu qabsoo yaadaa gaggeessuudhaaf nama daangessu rakkisaa ta'u yoo jiraate falliif malli gaafa dhabamu namni hidhannoo qabatee bosonatti gala. Amma waliin qabsoofne nagaa fiduuf amma waliin qabsoofne asirra geenye wanti bosonatti nama gashu hin jiru. Waliin immoo yaadaan haa qabsoofnu jenne eenyuun daangessine eenyutu daangeffame. Dhaabbileen siyaasa maqaa shororkeessummaatiin himataman dabalatee miidiyaalee fi namootni beekamoon gara biyyatti akka galanis taasifamee jira. Qabsoon kun bifa Oromoo fayyadu akka goolabamtuuf wantoota gurguddoo barbaachisan keessaa ammas tokko lama irra deemuu barbaada. Karoora yeroo ammatti beektonni Oromoo, hayyoonni Oromoo, hogganoonni Oromoo karoora tarsiimotii imaammata Oromiyaan ittiin gara fuulduraa masakamtu kan sabni keenya qollaansaa nagayaan qabeenya rabbiin kenneef san qotatee daldalatee hiyyummaa barabaraa kana keessaa ittiin bahu lafa kaa'uu qaba. Karoora Oromoos amansiisu, ummata addunyaas amansiisu, ummata ollaa keenyas amansiisu irratti dalaguudha barbaada. Kana qabaachuudha. Waaqaan gaditti gooftaan keenya uummatam. Gooftaan biraa hin qabnu jechuudhaan kan beekaman pirezidaant Lammaa Magarsaan hanga guyyaa pirezidaantummaa naannoo Oromiyaa irraa kaafamanii gara federaalaa deemanitti hojii bal'aa onnee uummata Oromoo fi uummata Itoophiyaa booji'uun nama hojjetanidha. Haasofni dhumaa pirezidaant Lammaan caffee Oromiyaatiif taasisan jechoota nama mararaniin kan guutamanidha. Mirri isaanirraa mul'atuuf jechootni isaanii jaalala ummata isaaniif qaban sirritti kan mul'isedha. Oromoon waan inni nurraa barbaaduuf nurraa eegu argateera jennee yoo aduu baannellee amma tokko dukkana keessaa gara bariitti ceesisuu dandeenyeerra jedheetanii yaada. Dhugaa dubbachuuf Oromoo fi Oromiyaan jaalladhu tajaajiluudhaaf guyyaa tokko miti. Sa'a tokko miti sakandii tokkodhaaf humna koo qusadheen beeku. Egaan hordoftoota keenya seenaa Lammaa Magarsaa isa waraabameen dhumne keessaa hanga tokko bifa kanaan isin biraan geenye jirra. Kanarraa kanumaan goolabna. Horaa bulaa. Oromoon jaalate lamma. Oromoon jaalate lamma. Ayyuu dhugaa gadi. Mootii goota dhugumaa. Oromoon jaalate lamma. Seenaatti jiraata. Mootii goota dhugumaa. Oromoon jaalate lamma. Gooticha lammisa. Mootii goota dhugumaa. Oromoon jaalate lamma. Of jaala jaalate.